Kiyya rafaara mucaan kiyya na bira jira alhamdulillah. Gubattee bulook na gooti malee waan nufi jaalatteeti tana gubattu aslan nama ilmoo ofii seeran qabatee nama jaarsa ofii seeran qabatetu jaarsa namaa onnoo jedha malee har'a kun qoshaashan ittuma fayyadamee isii dhiisa malee reediin biyyatti na gala jettee abdatti isiluma. Zaritu baalageedha kaamee zarii ilaala. Zarii silumaayyuu zarii nurra sagal lakkaa'uu barate akkuma osoo sagal lakkaa'u qabrii bu'a. Har'allee borullee maqaa eeggadha. Maqaa maatii kiyyaa, maqaa saba kiyyaa eeggadha. Malee qoshaashaa akka isii tanaaf mataa gadi hin qabadhu. Kolkolee nama dhaqe hundaa nama mana reedii dhaqe hundaayyuu bulook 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 hinaaftuu gubattuu sabboontuu jimmaa ta jettu bayi azzala saree maal azzala teettee kolfiti. Jiraate wanta jabaa tokko yoo sirratti fuudhan wanta jabaa tokko yoo sirratti fuudhan aarta malee qoshaashaa kanaa zibaalaa kara deemaa namni itti fincaane kanaaf hin aartu bir. Osoo akka isii lakkaa'u baranne maaltu dhibban lakkoofnu osoo akka Ka maatiin hin beekne ka firri hin beekne qoshaashaa haga asitti hammaama abbaa argeetti fayyadama itti haa fayyadamanii maal rakkoo qabare zooroo zooroo masgaa ciraaroo jette amaarri zooree hoo hima deebi'a inni haa zooru har'a waan gootullee gootu isiin dhamaastee harkatti galfattemi haa galfattu I don't care irran kaayadhu kanaan reedin har'allee borullee abbaa warraa kiyyaati kabajaa naaf qaba jaalala isaaf qaba anis kabajaa isaaf qaba kabajaa maatiin inni naaf qabu maatiin isaa naaf qabu saniif cal'ise waan hundaayyuu an tana zibaalaa kara deemtuu dhiisiti eenyu bakka isiin irraa dhufte beekanii yoo aslan bakka nama bakka irraa dhufe beekurraa bir ka dubbatan maqaa jimmaa himatti malee jimma irraa maal qabdi aslan Garuu har'aaf namatti fakkaata malee wanti illikii har'aaf namatti fakkaata dhugaa namatti fakkaata. Boru garuu hin agaran wanni hundumtuu. Ati ittiin dabin ittiin gafin garuu guyyaa tokko dhugaan ooltee bubbultee ofiinuu dubbatti. Jimmaa godhee jimmaa miti ee maalti maadhallee borulleen jedhaan ee warri galtuu gale akkuma gale galtuu galetti akkuma onnoo jedhetti jiraata malee galtuu fakkeessite jiraatti malee ani gosa kana jetteetiin dubbatti bakka irraa dhufan beekanii. Jaanjessite. Silumaa warra waa dalaguu beekutu waa hin dalaydi namaan jedha malee osoo osoo wanta akkasii ka beeku taate eenyutu callisee ta'a jaarsa kiyya gixxim godhee itti godha sila osoo wanta akkasiyyuu ka ta'u taate garuu warra akkas namaan jedhutu Hunda nyaatan malee hunda hin dubbatanii jette Oromoon. Bilbili narratti dawalaa. Tamaami. Wanta akkasii beekutu akkas namaan jedha. Warra waa'ee akkasii beekutu beeka namaan jedha. Namni waan akkasii osoo beeku jiraatee maaltu ijaarsa ofii gadi dhiisa? Gadi dhiisee jiraata. Guyyaa tokko haqni hin qallatti malee hin cittu jette Oromoo. Wallaahi haqni namaa eessumayyuu har'aa fakkaata malee. Rabbiin keessa nama laala. Gubbaa namaa hin laalu. Guyyaa tokko ofiinuu ba'a. Dubbatanii nama dubbachiisanii bir malee waa biraati miti. Ani dubbatus hin fedhu garuu dubbattee nama dubbachiifti. Najisni akka hin qabne jechuudha. Eessa fageessa mucaa kiyya mucaa kiyya alhamdulillah na bira gaheera fudhee mucaa kiyya. Happy birthday soore irratti eenyu akka bullaallaa sagal tokko jennee jirra. Lama jennee jirra. Lama. Ani anuma gonkumaa si ta'uu hin danda'u. Ana ta'i jiraadhu, ana fakkaadhu jiraadhu naan hin jedhin jiruu fa'i. Koomentii. Maaliif namaa dabarsee kenna aslan firoo kiyyaan osoo an lubbuun jiru waa du'ee maa hin duune culullee lubbuun hin jiraa biran. Akkadhe haadhatii hangalchu inshaallah Oromootti kadhadheeti. Muftii maali aarta argaa jira koomentii kee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Culullee akkami nagaa jirta? Culullee isimaan beeku moo nama biraati? Isima'e. Arabii mifta. Awwaala tolchi. Asuu dhaqaa waama. Jedhe abiyyiin wallaahi. Si seenne dhaqaa laalaamee magarta raamoo maali ta'e jettu tana bayyate. Bulookii jettan anuu bulookiidha mataa keetti. Eh? Goolii kiyya kana puush godhaa warri namaa du'aa isiniin jedhu ani zalaa baa warri baay'ee masaanuu natti kaaftan. Masaanuu maayi? Masaanuu masaanuu jedhan. Garee silxeetii yeroo irra jala dhufeetiin as jala afaan banu. Ana rabbumatu jaalala naa kenna. Alhamdulillah Oromoon tiyya hundi akkasin na jaalatu kiyyaaf das na jedha itti boonaa. Isaanis adda ba'u hooma takka natti fakkaatu isaanis diddeebi'u hooma takka natti fakkaatu. Hmm? Sabni bal'aan akkasitti na jaalatu kiyyaaf baay'ee itti gammadaa ittiin boona saba bal'aa keessaa dhalachuu kiyyatti alhamdulillah. Ani sanyii leenjisoo diigati. Alhamdulillah rabbil aalamiin an guyyaa takka nama addallee hin qoodee hin beeku kutaa 11 ni jaaladha. Rabbi isaan haa kabaju an hunda isaaniiyyuu ni jaaladha. Tiyya mee makiinaa kanarra aaree jiru kana narraa balleessime. Kan hundaa du'aayii godha. Nama rabbiin irraa qeebalu hin beekani. Wallaahi namni dhugaa qabu kufellee hin kufu. Dhugaan tiyya rabbii harka jirti. Daawwii keessa galee dhugaa. Wallaahi haqa qabaannaan rabbiin hin arga waan hunda. Rabbiin akka namaatii miti hin jarjaru. Ni arga wanta hundaayyuu. Alhamdulillah. Akkasii mi amma live gooliin dhiisaa mee keessa hin beeytani keessa hin beeytani wallahi laazim. Ani immoo dhugaa rabbi nama fakkeessee jiraatu kana hin jaaladhu. ani. Nama fakkeessee as fakkaatee as fakkaatee achi fakkaatu kana hin jaaladhu. Dhugama jirti garuu maal godhaan asirratti hin dubbadhu, itti dhiise, tuffadhee nama kamii hundaayyuu jechuudha.